Rabaan nadhii kan garaa maxxannee beekottaa hin taanu lammii lammii galee. Umuriin dheeratus namni du'an oolu, dhaloonni maal jedhaa seenaa yoo ilaalu. Kan arrabaan nadhii kan garaa maxxannee beekottaa hin taanu lammii lammii galee. Miira wal makaatu nutti dhaga'amaa jira, beeku. Egaa akkasitti walitti qabamuun keenya gaariidha. Mee hundi keenya iyyuu innaa akkasitti walitti qabamnu ol kaanee Haceedhaafis, warroota Hacee wajjin wareegamanis, warroota amma wareegamaa jiraniifis daqiiqaa tokkoof otoo kadhannaa goonee natti tola. Galatoomaa. Hay akkamumatti jiraan namni dhugaa rabbiiti kana ajaa'ibu ani hay hayyoota qabna, nama barate qabna, nama biyya kana hoogganuu ni qabna. Takka ufi guutuun isii algaa irratti dachaatee, algaa nagaa irratti dachaatee. Dhugaa rabbi waan nama ajaa'ibu, waan si ajaa'ibu. Mee dhugaa rabbiiti mee hayyootuma takkattii ta Oromoo fidaa. Mee dhugaa rabbi ani nima xiinxallaa bar, ima laala, ima laala, ima laala, wama faayidaa isiin dhabe. Dhugaa rabbiiti toon warra hayyoota ta maal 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 jedhan, karaa nagaa kuus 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 kuus, karaa nagayaa kuus, karaa nagayaa wanni jedhamu hin jiru Itoophiyaa keessatti. Dhugaa rabbiiti karaa nagayaa wanni jedhamu inuma tasuma tasuma hin yaadinii siin jee, hin yaadin. Karaa nagayaa ka jedhan wallaahi kijiba. Dhugaa rabbi isinitti hima. Maali jedhi? Dhugaa rabbi mee kana ati mee dhuguma aboo mee kutaa kaa wallaalaa, mee ati ummata kaan laali, mee ati mee ay naannoo kaan laali, Amaara laali, mee ka Amaaraa kana laali, kanuma hayyootuma jaraa Amaaraa kana laali. Mee fandi godhanii ummata ofii kana la godhanii hidhachiisanii ay fixanii Oromoo cicciran dhiira. Mee fannoon takkattiin, fannoon maal takkattiin achi deemtee Tigraayin tuqaa jirti? Mee dhugaa rabbiiti mee kanuma naa himaa, mee fannoon takkattiin dhaqxee Tigraay tuqaa jirti? Ummata bututtuu nu argitee, hayyoonni teenna bututtu, ummanni teenna bututtu. Wallaahi dhugaa rabbii isinitti himaan, dhugaa rabbii kakadhee isin aaree dubbadhaa jira hadha. Dhugaa rabbii isinitti himaan, wallaahi hayyoonni teenna guutuun isii walaa ta kafaa, walaa ta abaa, walaa maalii, guutumaan guututti caasaa biyya keessaa agartee, caasaa naannoo keessaa san laal, ta gandarra nama 40 40 jiru san wallaahi isiin geettu. Maali jedhi naa hubadhu ati. Dhugaa rabbii sitti himaa, caasaan haa xiqqaattu haa guddattu, rakkoo wayii ganda keessatti, ollaa keessatti, daangaa irratti yoo ka'e, jaratu dhaqee dura dhumee waraanni duubaan itti aana. Si galee yalaam kijibuu eeda. Mee dhagayaa jedhana, dhugaa rabbiiti himii, ummatuma keenya kana Baalee keessaa ol ari'an. Sumaaleen, shiftaan Sumaalee ol ari'a, Gujii keessaan akkasii ol ari'a, Harargee keessaan akkasii ol ari'a. Ka Wallaggaa dhiisi iyyuu dhiisi, ka Wallaggaa ani Wallaggaa waan akkanatti lafarraa olumatti itti mootummaan itti hundaa'ee uummanni illee irruma callisee akkana lafaa fixanii fi dhugaa wallaale. Wallaahi uummata Wallaggaa kana gootummaa inni qabuu fi akkana diinni waggaa 4 kana akkana kan nyaatu cal'ifteetuma teessoo irratti kun laala zana jedhee. Mee hayyuu Oromoo tokkicha fidi mee as. Dhugaa rabbiiti waliin sobnu, dhuguma rabbiiti walaa maalee walaa kafaa walaa eboluu hin kijibira. Hayyuu Oromoo mee tokkicha gaseeneetiin uummata afoo dhaabate jira yalla. Hayyoota naannoo kaawwanii ilaalame, ka Tigraay kana ilaalame, dhugaa rabbi ummata isaa waliin dhumee biyya isaa baraaraa jira laal. Ka Amaaraa kana laali, qabeenya abbaa qabeenyaa ka Amaaraa kana laali, guutumaan guututti ilaali. Si galaa miti? Dhugaa rabbiiti fannoo nurra hidhachiisee ol dhumee ummata Oromoo fixa. Dhugaa rabbi mee teena mee maal dalaydi? Mee takkattiin hayyuun teena ta Oromoo takkattiin, takkattiin walaa doktoraa, walaa profeesaraa, walaa eboluu, walaa jaankaa algaa irraa gadi hin buutu. Karaa nagayaa nu baasa. Karaa nagayaa, karaa nagayaa, karaa nagayaa, karaa nagayaa, karaa nagayaa kana kun asii karaa nagayaa. Gadda hadha gadda baafti kun ibsa gadda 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 gadda. Gaddaa miti jarana walii aydachaa waan hayyuu qabda walii aydachaa ati ummata kana laal. Loojistikii karaa wayiitiin hidhachiisa, qeerroo birrii miliyoona isin harka jira. Yoo akka dhaata birrii uummanni isinitti guura. Karaa birrii birrii bucha isin harka jiraati. Ummata kana hidhachiisa. Yoo kana ta'in uummanni morma. Mana ayina mee maal dalaydan? Ofii birrii uummata irraa guuruun keessan hin hafu. Ol gad deemtanii gara naa birriin guurtan. Yallam wanta kan hojjettan. Fedhii dhuunfaa dantaa ofii qofa. Zana jedhee martuu kursii irra bula. Algaa gaarii irra. Wallaahi hayyuun tokkichi hin jiru. Nama tokkicha bosona jiru san malee yallam walaa hin jiru, namni Oromoo quuqamu hin jiru. Zara jedhee kun teessoo irra ciisee guyyaa laal. Za misaa ofii nyaata galgala. Ganama qursii ofii akka ajaa'ibaa dhugee buna raayisee kolfee. Waa'ee Oromooti hadha waa barreessa, guutuun isaa waa barreessa, waa barreessa. Kalas kanaan ala hin jiru. Fidaa mee fidaa jedhana, waa gaarii fidaa mee. Kana garaa nu gubee wallaahi. Nuti ijoolleen lafaa dhufaan jechuudha. Baratuu hin dandeenyu Oromoon wallaahi, dhugaa rabbiiti. Lafaa dhufaan kun waa'ee biyyaa yaada, waa'ee bilisummaa yaada. Namni baratu hin jiru. Ganaa dhabama. Hayyoon nurra hin jirtu, nurra fe'amte, biyya isaa irraa wannaa baasuu hin dandeettu, dhugaa rabbiiti. Isinitti yoo dandeette ijoollee bosona jirtu san qarqaari waan qabdu. Achi gara kaan walaa imaluu mana akkana na godha yalla hin jiru dhaaba.